here I come. Wait. Oh my God. Guys, argitani? Ammanni ga'u. Imman singaddisiisu tokkoof illee hin qabu jechuudha. Baradheera barnoota guddaa argadheera waan ta'eef dhiifama gaafachuun kee waa guddaadha dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu maaliif jalqaba afaan Oromoon dubbatte? Maaliif afaan Amaariffaatiin dhiifama gaafatte? Maaliif afaan Oromoon gaafatte? Yoo kam nagaa keessanii egaa har'as viidiyoo kabira walitti deemnee jirra. Egaa viidiyoo keenyaadhaaf viidiyoon sitti bohaartan garaa walitti fufanii jira. Maarreessa duwwaa miti egaa maraatuun TikTokii miliyoon diribaa egaa hiikamee jira. Maaliif yoomittuu akkamitti warri jettan immoo amma xumura viidiyoo kanaatti egaa nufaana turuun dagatiinaa isa duwwaa miti. TikTok live irratti egaa agarsiistis innis jira egaa amma xumura viidiyoo kanaatti nufaana turuun dagatiinaa namoonni yeroo jalqaaf giricha chaanaalii kanaa dhuftan subscribe godhaa isa duwwaa miti. Viidiyoo kana like haa goonu gara viidiyootti. Hi, እንዴት ናችሁ የሀገሬ ልጆች? ሰላም ናችሁ? ሰላም ለእናንተ ይሁን። ባለፈው የሰራሁትን ቲክቶክ ማለት የሴቶች ጡት ማሳጃ እና የሴቶች ፓንት አደባባይ ላይ አድርጌ የሰራሁትን ልክ ስላልሆነ አሁን ይቅርታ ማለት ይፈልጋለሁ። አሁንም በድጋሜ ይቅርታ ማለት ይፈልጋለሁ። ማለት ልክ አይደለም የሰራሁት ማለት ነው። እኔ በፈኒ መልክ ነው ሰራሁት እንጂ በዚህ ደረጃ ላይ ይደርሳል ብዬ አላሰብኩም። እኔ በፈኒ መልክ ነው ሰራሁት የዛን ሰዓት ማለት ነው። ግን አሁን ተጸጽቻለሁ። በቃ ልክ አይደለም ማለት ነው። በቃ ባህላችን አይደለም፣ የኢትዮጵያ ባህልም አይደለም። ከዚህም በኋላ ግን በጥሩ ሁኔታ ወይ ጥሩ ቲክቶክ ሰርቼ አሳያችኋለሁ። ጠብቁኝ ማለት ይፈልጋለሁ። አሁንም በድጋሜ ይቅርታ ማለት ይፈልጋለሁ። በቃ ኡመተ በላፊ ኡመተ ከበጀማ ቲክቶኪን ከናን ዱራ ሆጀቻ ቱሬ ስሪ ዋን እንታኔ ኢፈማ ሲንጋፈቹን በርባዳ ማሊፊ በሌሴራ አኒ ቢፋ ፈኒቲን ኒኖ ጀዴ መሌ ሰደርካ ከነራ ኢንጋ ጀዴ ያዴ ሲምቤኩ ከናቡ ኢፈማ ጉዳና ጎዳ ጀቹን በርባዳ በቃ ነቲን ቀበሚና ከናን ቦደ ሲንገዲሲሶን ኢማን ሲንገዲሲስ ቶኮፍ ኢሌ ሂንቀቦ ጀቹራ በረዴራ በርኖተ ጉዳ አርገዴራ ዋናን ተይፊ akkanattiin qabamne baqa dhiifamana godha baqa kanaan booda maal jennagaa baganagaan baatee jennagaa maal jenna waan bira dhiifama gaafachuun kee waa guddaadha dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu maaliif jalqaba afaan Oromoon dubbatte? Maaliif afaan Amaariffaatiin dhiifama gaafatte? Maaliif afaan Oromoon gaafatte? Miliyoon diribaa namicha abaaramaa sanatu mana dhaatii gad dhiifame. Wayyoo reefi silkee gurgura reefi tiiktookii dhiisuudhaa dhabu laa anaan kan na ajaa'ibe waa dhiifama gaafachuu isaati osoo hin taane miliyoon diribaa afaan Oromoo wallaale moo afaan Oromoon beeku moo kanaan dura afaan Oromootiin safuu keenya cabsee maqaa keenya balleesseera. Arrammoo sakamtu afaan Amaaraatiin dhufe dhiifama naa godhaadhe inni uummata Oromootti. Kana bakka miliyoon diribaa gonkumaa kan inni dhiifama sii gochuu dandeenyu gaafati afaan Oromootiin achi abbaate dhiifama naa godhaatteedha jechuudha. Kanaafi afaan Amaaraatiin dhaqee isaanumaan dhiifama naa godhaadhe jechuudha. Bakka sirri amma kanaa booda jechaadha. Amma afaan Oromoon qobaatti viidiyoo kan biraa hojjechuu baannaan dhiifama sii hin goonu jechaadha. Deebiinee si hiisisna. Uff addaan bahuu biyya ormaa maal garuu. Oye. Addaan bohinaaree. Addaan boheeka. Eeyyanii. Yoo malagarree. Guyyaa waaqayyo jedhe. Yoo. Waggaa lamaan irraa. Waggaa lama jechuun. Waggaa lama xiqqishuudha. Ayi xiqqaamti gaadha. Arab. Guddaadha dheeraadha dhugaa baay'ee guddaadha. Nufta. Arab. Inna achitoli nagarrare. Eekaa wala garraga. Arab. Ani ko si malee jiraachuu hin danda'u. Ani illee si malee jiraachuu hin danda'u. Arab. Wal fudhannee Dubaay galla. Dubaay. Ani Qaatarii ati Dubaay. Arab Kongo. እንግዲህ መልካም ጉዞ አሜን ማይኒ ወይ ዱንገዱ ካማይኒ ማገራኑ ያተኑን እንዴ በቃ ዱንገዱ ወልቲ ማታ ያረኑ አቆን ቆማል ገተነ ከናበደ አርሲ ሲትኩት ማረገኛ ደረገ ማን አማኛ ታማለን ቢቲ ይል ፉሪኛ ደረ ኛንም ugaga alko gina fati kana
kun naanni sinaadha ko ma foonyaatti sirish laafa dhunkeessa lafa talaasu maal harka koo nyaachuufi bakka foon nyaadhe bakka maanni fuulli keemmoo nama foon nyaatan fakkaatu daala fuulaan nyaadhe irra garaatti nyaadhe natooyoo nyaannaa laata abshir dhugaa nyaatu gaaf tokko kenna qaalina tamma jaalallee keetiif kennitu waan akkamiidha kenneefi ra'oo kana duraayyuu laman kennaaf moo onnee koodha kaa onnee koo kenneefira kennaan kana caale maayee akkas jedhi kaa onnee keessatti malee nama biraatti no mbanu malee kasuma mbanu mee asumaan jaalallee kee baay'ee nama carra qabeessa dhugumatti ati nama akkana simbo qabeetti kanaan jaallatamu keetti isaaf yeroo tokko itti naa himame dhagahi jaalala isaaf qabdu akkasittiin dubbatta isaaf sirba tokko sirba isaaf jettee affeertume sirba afaan oromoo keessa wi sirba yeroo hundaasii sirbuudha sirbi kun baay'ee sirba inni baay'ee jaallatudha sifi lubbu dhagahi hinnaamsin dhungoo jaalala hintolu innaadhaame hin aarsin garaa jaalala hintolu innaadhaame yaadirmamuu dhukkuba jaalala kan namni namaaf hin hubanne jaalalti kee darbee daangaan dhalaa noksaatti ittiin guggubanne osoo beeknu ittiin guggubanne ani san beekne nun ulfaata ittiin guggubanne jaalaltee daa kana fakkaata rooba ishee koo yaa lookoo mataa daggalaa narraan fagaatin lakkee ansi fudhee tangalaa lookoo mataa daggalaa maal jenna jech maal jenna ay sagali Mali jimaadho mayyuun xumureeraam bunni danfeeraa fidure fidika hello maal jaartii maan jabbii wayyaa nyaatte ka biyyoon ishee nyaatu jabbii maali eessa jabbii bakkeerra barbaaddaa udduu keetu wayyaa sabasabeen jedhe baaskiyaa karante wayyaa kana biraa moon warra akkadde amma gaafa guddatee moo gaafa xinnaate kan nyaatu akkanatti ani naan galle itti aansuun immoo ichaadha Dr. Abiy bakka bahuu fi biyya laamiti bar asiyoolee ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ወደ ጠፈር ሊጓዙ ነው ሲል መሰረት ሚዲያ አመሻሹ ላይ ዘግቧል። የዜና ምንጩ ጠቅላይ ሚኒስትሩ ጠፈር ላይ በመሆን ለዓለም ሕዝብ የሰላም መልእክትን ለማስተላለፍ ማቀዳቸውን አረጋግጫለሁ ነው ያለው። የጉዞ እቅዱ ከተሳካ ወደ ጠፈር የተጓዙ የመጀመሪያው የዓለማችን መሪ ያደርጋቸዋል። በዓለም ታሪክ ወደ ጠፈር ወይም ስፔስ የተጓዙ ሰዎች ቁጥር 721 እንደሆነ የታሪክ ድርሳናት ያሳያሉ። ከነዚህ ውስጥ አብዛኞቹ የጠፈር ተመራማሪዎች ሲሆኑ ከቅርብ ዓመታት ወዲህ ግን ጥቂት ሰዎች ከፍተኛ ገንዘብ በመክፈል የዝቅተኛውን ንክፈ ክበብ የጠፈር ጉብኝት አድርገዋል ሲል መሰረት ሚዲያ አመሻሹን ዘግቧል። አይ ጋሪ ደዴሙን ጋሪ ደገሩ አነሶቶ ነው ፍረተኒ ደምተኒ ወሊን ደምኒ አካያዳት ሉጋባ አይነት ይቶላ በቃ አዳራ ከፍቶ መዝጋት ይያሉ ነው። እሺ ይጀመር ነው ይጀመር Here I come. Wait. Oh my god. Guys, argitani ammanni gau. Ay garu bae badairu dhuga rabbi dubarsoonni Itoophiyaa keessuma live irratti waan takkasii kun baay'ee cheera akka yaadaatti jabaadha gaariidha sobeen immoo maal taatanis jabaadha yennaan booda gudii fidduu inde nga dhiisaa dhuga egaa viidiyoon keenya irraa kana fakkaata viidiyoo biraan golchi deemti nagaan naaf tura